Magic is what puzzle khajau agartani ritu mudenya kana isheen tun baay'ee Facebook irra bororaa jirti. Facebook irratti seentanii warroonni Facebook fayyadaman jechuudha. Magic is what puzzle khajau kun AI dhaan footoo teessanii fi akkasumallee karakterii maqaa keessaniitiin akka personal karakterii yookaan amala keessanii jiraami san isiniif ifa isinii goote jechuudha. Fakkeenyaaf jalqaba irra gaafa seentan kun akkana bifa kanaan process goote jechuudha. Process goote gaafa dhume booda jechuudha. Viidiyoo teessan akkasumallee maqaa keessan tokkoon qubeedhaan jechuudha. Tokkoon hiikaa isaa isinii kennitu jechuudha. It is very amazing one. Saniif fayyadamaadha isin jenna jechuudha. Kunoo akkuma asirratti isin garsiisuudhaaf yaalaa jiru jechuudha. Bifa adda ta'een qophaa'ee kunoo footoo bifa kanaan akka jenereet godhe jechuudha. Kunoo bifa kanaan maqaan koo Abbakoor jeen barreeffadhe bifa kanaan footoo maajik taate isinii kaasa jechuudha. Maqaan akkasitti hiikaan tokkoon qubeedha. Maali asirratti kaa'amee jira jechuudha. Viidiyoowwan garagaraa footoowwan garagaraa jechuudha. Qopheessuu ni dandeessan akkasumas illee viidiyoo irraa hojjechuu ni dandeessan jechuudha. Which means hedduu isaanii walii qabdanii fakkeenyaaf amma footoo garagaraa sana hedduu lama yookaan sadii afur hojii wal qabdan isaan san viidiyoo kireet godhuu ni dandeessan jechuudha. Kun akkuma asirra gartan Abbakoor hayyoo kun maal jechuudha. Tokkoffaa ambiishinii bakka bu'ee maqaan haadha. Which means qubeen haadha ambiishin biin maal jechuudha. Yoo bakka bu'ee gaafa san amma gootan maal xiqqoo beeksisa wayii tokko isin garsiisa beeksisa san hiidanii sammoota beeksisa san gaafa dhume gara steepitti aanutti isin deemaa jechuudha. Kunoo gaafa process godhan malee sakandiidha gaafa kun amma jalqabaa goone kun amma sakandii isaati jechuudha. Gaafa deemu kunoo bifa kanaan jenereet godhe kunoo bifa kanaan gaafa kana fudhatanii immoo maal sheer godhuu dandeessan jechuudha Facebook irratti. Kunoo bifa kanaan footoo isaallee barbaadan gabbuufachuu dandeessanii iskiriinshot gootanii jechuudha. Bifa kanaan akka barbaadanitti sheeris godhuu dandeessan jechuudha. Miidiyaa barbaadan irratti godhuu dandeessan. Kunoo keessaa isteeppiin yookaan akkaataan itti taa'u moodiila garagaraa jira filachuu dandeessan. Kunoo irraa sooftanii fi kan barbaadan godhachuu dandeessan jechuudha. Kun bifa salphaadhaan AI'dhaan jenereettee kan isin qophaa'e bifa salphaadhaan fayyadamtanii akkasumas illee viidiyoo fi footoowwan garagaraa bifa amazing ta'een isiniif uumuu danda'a. Saniifuu fayyadamaadha jennee kan isin agarsiifnee jirru kunoo bifa kanaan asitti dispilay godhaa jira jechuudha. Akka feetan karakterii gara feetan jechuudha. Qubee tokkoon saadhaa bakka bu'e jechuudha. Keen amma jechuunis kaan maali kaa'inidha bakka bu'aa. Bifa saniin tokkoon isaanii bakka bu'anii jechuudha.